Biyya keenya irratti mirga namoomaa dhabne. Biyya keenya irratti mirga namoomaa dhabnee, osoo keenya jennuun keenyumaan caccabnee, akka isaan jedhan warri garaaf bulu, ilma abbaa gadaati kan bulchaa jiru, isuma jabeessaa, falli biraan jiru, diinni gaafa dhufe garaa nuuf hin hiru. Jechaa nu sossobu nutti fakkeessanii, warra quuqama sabaa qabu lubbuu balleessanii, kaan birriin bitanii nutti hammeessanii, ka bitamuu dide biyyaa fageessanii. Aartistoonni jajjabaan silaa nuti laallu, ka fakkeenya godhannee kaayyoo isaa dhaallu, dhiiga Hacee irratti har'a nutti sirbu, barri kun ni darba, maaliif nyaatta dirbuu? Kaleessa gaafa Hacaaluun lubbuun jiru, "Hacee koo kallayyoo Hundeessaa, nuti dhiigaf lafee hin baanu wal keessa, galmi keenya guddaan kaayyootti nu geessa," jechaa nu gowwoomsan dubbii fafakkeessaa. Har'a garuu afaan qofa malee hunduu dagatamee, kaayyoon inni du'eef karatti gatamee, mee maaluma qaba qaama tokko taanee yoo waliin hiriirre, waadaa sana nyaannee mallaqa jijjiirre. Qeerroon kaleessa tokko ture, har'a garuu bakka sadiitti addaan babaasanii, tokkummaa dhoorganii, gargar facaasanii, kun faayidaaf bitamee gantuu sabaa ta'ee Oromoo gurgura. Gantuu sabaa ta'ee Oromoo gurgura. Seenarra galmeessaa, guyyaan kun ni darba, kaayadhaa of duraaf. Diina keenya waliin nutti duulaa jira. Oromoo qoqqoodee kutaan adda cira lakkaa. Oromoo qoqqoodee kutaan adda cira lakkaa. Saban gadeessinaa, sirni kun ni kufa. Sirni kalee kufee sirni kun ni dhufe. Kaayyoon sabaa guddaan yoomuu itti fufe. Dhugarraan dabinaa, daandii dhugaa laala, seenan namaan du'u seenaa gootaa dhaala. Kun dhugarra ciichee dhugaaf jecha du'a. Kun dhugarra ciichee dhugaaf jecha du'a. Yoo har'a qabsoomne, kun dhugarra ciichee dhugaaf jecha du'a. Yoo har'a nu dhumne, dhaloota boruutti dhufee bakka bu'a jedhee falmaa jira. Jedhee falmaa jira Oromo. Dhiifama. Kun dhugarra ciichee dhugaaf jecha du'a. Yoo har'a nu dhumne, dhaloota boruutti dhufee bakka bu'a jedhee falmaa jira. Tokkummaa jabeessaa hadaraa yaa fira. Oromoo yoo nuti hin tokkoomne, diinni qe'ee dhaala. Ka'aatii falmadhaa, seenaa gootaa laala. Ka'aatii falmadhaa, seenaa gootaa laala. Jechaa nun lallabu, namni kaayyoo tokko qabu tasa wal hin dhabu. Tokkummaan jiraannan Oromoon hin cabu. Badhee nutti hin dhufne keessumaa, badhee nutti hin dhufne kennumaan nu cabsu durirra turani, roorroon daangaa darbee morma nu muranii muka fannisanii, sirni kalee dhufe maan nu hambisanii. Dachee Rabbiin faaya gaarranii fi lagaan, Oromiyaa tiyya si fagaate maqaan. Dachee Rabbiin faaya gaarranii fi lagaan, Oromiyaa tiyya si fagaate maqaan. Caccabsee nu nyaatuuf diinni rafaan jiru, Finfinneen kan kenna jedhanii tirtiru. Isaan dhugaa qaban, kennan nu gurgure isaaniif kurkuree, osoo kenna jennuun diinatti nu laatee, warri harka dhiigaa lubbuun gootawwanii meeqa harka baate, warri abbaa garaa sabaaf jirra jetti walitti dachaate. Daangaa Oromiyaa dhiiga gootawwaniif lafeen sararamte. Daangaa Oromiyaa dhiiga gootawwaniif lafeen sararamte. Warri seenaa dhoksee garaaf jecha bulu, daangaa Oromiyaa meeqatam gurguru. Yoo mirgaan dhukkubsadhu bitattu na laalata, cal'isanii na laalu, cal'isanii na laalu, eenyuttu na gaafata? Matassi dhukkuba moo cinaachattuu si cabe? Kunoo fayyaa dhaabbatta, waan ati taate dhabe. Eeyyan, ani fayyaa hin qabu, keessa kiyya dhukkuba, faca'uun ilmaan ayyaa garaa kiyya na guba. Silaa dhaabbattee deemta, cinaachi yoom si cabe jedhanii na gaafatu. Dhukkubni kiyya guddaan ilmaan abbaa tokkootti walii galuu dadhabe. Tokkummaa, tokkummaa jenna afaan qofaan, summii walin biifaa akka ilmaan bofaa. Ati eenyu deeggarta? Ilaalcha maalii qabda? KFO moo ABO moo paartii badhaadhinaa jedhanii, obboleeyyan lamaantu bitaa fi mirga laale. Obboleeyyan lamaantu bitaa fi mirga laale. Afaan tokko dubbataa waliif galuu wallaalee, moo beekaa wal cunqursu diina walitti caalee. Gaafa diinni nu bulche tokkummaan roorroo qolle, falminee biyyaa yaafnee, guddisa diinaa fuunee teessoo irratti baafnee, osoo Oromoo jennuun diina sanuu nu caalee, akka itti nu cabsan duraan jararraa dhaale. Oromoon hundi tokko, ilmaan Booranaatiif ilmaan Barreentumaa, addaan fagaannullee lafaa fi teessumaan, inni kun baha jira, inni kun lixa jira, faca'uu keenya argee diinni addaan nu cira. Oromoo diina afaan jirra gamaa gamanatti, tokkummaa jabeessaa alaa fi manatti. Faca'uu keenya argee diinni nutti roorrisa, qe'ee keenya dhaaluudhaaf rasaasan nu doorsisa. Gaafa daangaan Harargee Sumaaleen cunqurfamu, gurra ofii cufatee hunduu irraa cal'isee, alagaan nu roorrisee jiraachuu nu rakkisee, lubbuu ofii baasuudhaaf nama meeqa baqate qabeenya gallakkisee. Har'a bullee boroo akkam taana? Yoo asii nu kaasan eessatti bobbaana jedhanii yaadda'u, jiraachuu rakkatanii, qabeenya dhiisanii qe'ee baqatanii. Mee dhaqaatii gaafadhaa waan isaan keessa jiran, osoo lubbuun jiranuu waan horatan dhabanii, kararratti yaa'anii diina kennan cabanii. Lubbuu du'a hin oolleef maaliif seenaa xureessu? Dhiiga ilmaan Oromoo maaliif lafa balleessu? Dhokattee hin haftu, seenaa hin dagatu warri waa galmeessu. Dhumaatiin Oromoo garaa nu laalessa. Sirni biyya bulchu misooma dhaadhessa. Osoo ijaan arguu akka hin argine gaaf tokko dubbanna yoo tana darbine jennee maaf beellamna dhugaa badhee jiru. Oromoo wal qoodee kutaadhaan wal ciru. Har'a yoo cal'ifne yoom dubbachuuf laata? Ilmaan abbaa tokkootu gayyaa'ee wal nyaata. Seenan dhugaa dhokatee seenan sobaa faarfama. Warroonni dhugaa jibban saba waliin raafama. Osoo dhugaa beekan jiraachuuf rakkatu. Lubbuu hiyyeessatiin qoosanii taphatu. Hunda dubbachuuf miti, ani waa xiqqoo kaase. Hunda dubbachuuf miti, ani waa xiqqoo kaase. Cubbuun dhiiga Hacaaluu biyyattii sana raasee, biyya dhiigni macheessee dhugaan itti dabe, yakka tokko malee meeqan lubbuu dhabe. Qeerroo abdii biyyaa kasilaa kaayatan, qeerroo abdii biyyaa kasilaa kaayatan bineensa sooranii maal irraa baratu warra harka dhiigaa waliin ka oolanii? Ka akka qeerroo Amaanuweel Wandimmuu yakka tokko malee adda babaayitti hawaasa baasanii dhagayaa jarana ka shanee deeggaru hundaa karaan kana waa irraa barattu dubbattiin hagana jechaa lubbuu baasan, haadha isaa dura dhiiga dhangalaasan. Ija isii duratti lubbuun isaa baatu, haati isa dhalte mee akkama haa taatu? Reeffalleen kaasina, bineensi haa nyaatu. Warri akkas godhe maaf garaa jabaataa? Haati suni haftee lubbuun jirtii laata? Yoo lubbuun jiraattes gaddi mataa cabsee gocha suukaneessaa nurratti raawwate warri seenaa dabse, sirna kana keessa kuni hundi ta'ee dararaa hamattuu hawaasarra ga'e. Dubbachuu dadhabe waan Wallagga ta'e, qabeenya saamamee qe'eerraa manca'e, lubbuun ilma namaa akka baala mukaa lafatti harca'e, birmannaa dhabanii julmatti dhumata. Biyya abbaan qabdu eenyu nu dubbata? Akka taanu dhabne garaan nu gubata. Qeerroo, ka'aa falmaa, isin abbaan biyyaa jennee usnee teenna. Akkana cal'ifnee galma kamiin geenna? Ka'aa haa falmannu, xiqqaa guddaan keenna. Yaa Rabbi, nuuf tumsi sirna biyya bulchu. Nu afaan wallaallee daa'imman xixiqqoo waggaa 15f 16 caalle waraanatti ergu leenjii tokko malee. Waan sirni kun nu godhe yoomuu hin dagannu, har'as ta'ee kalee. Ilma haatu laaltee hawwii isaan baane haadharraa baasanii, seenan hin dagatu wanta nuti taane, seenan hin dagatu wanta nuti taane, jiraachuu dadhabne biyyarraa facaane. Ashaaraa magariisa haa dhaabnu akka dhalootaaf ta'u jechaa nu gowwoomsanii dhaloota lafaa ciru. Oromoo jedhanii dhaloota lafaa ciru, ajandaa nuuf darbanii Oromoo addaan hiru. Lubbuu ilmaan namaati moo biqiltuutu durfama? Galmeen dhugaatiif soba seenaa irra kuufama moo dhiiga kenna cobee biqiltuutti buufama? Jaalala fakkeessanii maalumaaf jibba labsu? Magaalaa bareechanii baadiyaa maaliif cabsu? Warri magaalaa sooru maaliif kabaja dhabe? Qabeenyi barbadaa'ee lubbuun namaa caccabee, hunda dubbadha jedhee jechaan ibsuu dadhabe.